nuti akka qeerroo aanaa diinsoo ganda abba karaatti garuu kennaa kanaa fi korbeessa hoolaa jabaa isaa jechaadha. Korbeessa sangaa wal madaaluu danda'u bitannee turre garuu asii miilaan dhufna jennee sagantaa qabannee turre. Sagantaa nu asii miilaan dhufna jennee qabanne inni achirraan rooben deeme akkana faana jedhamu dhageenyaan ijoolleen achi miilaan dhufanii korbeessa amma asiin dhufaa jira laga keessan kaasii kana as darbee jira agasii nu eeggatanii ammaaf ammoo kennaa nu qabanneef akkana fakkaata. Inni wanni jechuun ni barbaanne Arafaat Oromootiin garuu ati ilma ilma dhugaa qaalii galmee cimaa qabda seenaa kan kee laaliin jedhaani Arafaat Oromoo ati lubbuun kee cimtuun akka Aaji Adamsaa Addootichi itilleen himtu hambaa waaqoo guutuu abdii guddaa sirraa qaba bakka isaa akka buutuun jedhaani dabalataanis Arafaat Oromootiin wannan jechuu barbaadu. Inni jabbatiitiin silaalu mana ofiitti galu haa wallaalu. Inni arrabaan sa dhaqqabu lafee dugdaatti ajajjabu. Umrii nuuf dheeradhu horii nuuf dagaagii bakka gootaa nuuf oolee hayyuu duree ilma baalee seenaa cimaa qabda dhugaan si madaaleen jedhaani Arafaat Oromoo inni kan biraa kan ani isaan jechuu barbaade. Inni biraa wanni ani isaan jechuu barbaade Arafaat Oromoo ati akka Haaji Adamsaa Addoo hayyuudha moo akka Aliyyi Cirrii qawwee dhugaaftamoo akka Huseen Buneediin hobbaaftamoo kami keessaa hundattuu nu baaftaa moo akka Umar Suleeman geerartee garaa sabaa raaftaa galatoomii Arafaat Oromoo nuti akka qeerroo bakka raatitti akkanaan si fardaamu. Badhaasni sirna badhaasaas isumatu kennaafi Arafaat Abubakarii fi dabalataanis qeerroo Oromiyaa nu gidduutti argama. Dabalataanis ani waan jarjaruuf Arafaat Oromooti. Amaanaan artist Hacaaluu Hundeessaa gurbaa kanatti kennamu qeerroon Baalee fi hawaasni guutuun Oromoof Oromiyaa hubadhaas quba qabaadhaas isiniin jechuu barbaada. Amaanaan Hacaaluu Hundeessaa Arafaat Abubakar gumaa qeerroo Oromiyaatiif kennameera jedha qeerroon diinshoo. Akkasuma immoo kitaaba gumaa gootota seenaa gootota Oromoo jedhuu fi suuraa artist Hacaaluu Hundeessaatu isaaf kenname. Suuraa artist Hacaaluu isaaf kennu jechuun amaanaan artist Hacaaluu isaaf kennamu jechuudha. Karaa biraatiin ani waan afaan jarjaruuf tareen dubbadhe malee nama na caala aarsaa cimaa kafalee sammuun itti dhiphate gumaata guddaa gurbaa kanaaf Arafaat Oromootiif dhiyeessee as dhufeetu jira. Afaan takka akka qeerroo bakaraa aanaa diinsootti waa isiniin haa jedhu irraa dhaggeeffadhaas. Oromootii akkam jirtu baga jiraattan isin martu har'a goota simatuun dhufe Arafaatiin abbaa hiyyeessaa kan bahee naa dhufe mana hidhaa Qilinxoo keessaa bakka harka diinaatii baate sanyii Hacaaluu Hundeessaa. Ati goota hambaa waaqooti leenca akka Huseen Buneeti geeraraa ilma Umar Suleeti. Arafaatiin kiyya gara laafessa kan afaan isaatii fuudhee afaan kaa'u hiyyeessaa. Jabaa akkana arganne kunoo Baaleen keessa goota akkana arganne kunoo Baaleen keessa. Jabaa akkana arganne kunoo Baaleen keessa. Arafaat anaaf dinquu dayyaasaati. Sababni isaa hanga qabuun abbaa hiyyeessaati. Osoo ati dhamuu baatte beelli silaa beelli hin bu'u Baaletti. Ummanni Baalee si iyyaafataa beela'ee si gaggaafataa jedhee booye Arafaatiin kiyya yoomnaa dhufa laata. Dhugaadha utubaa jaraatu siin gadi dhaabata. Arafaatii kiyya kanaaf baadiyyoon siin dhaadata. Jabaadhu ammallee jaala kiyya jabaadhu ammallee siin dhaadanna yoomillee hardhallee barullee siin dhaadanna yoomillee hardhallee barullee jabaa kiyya naaf jiraadhu waggaa kumaa leenca kiyya hamtuun sin argatiin homaa sifaana jirra. Sibiraa nafni yoomumaa sibiraa nafni gonkumaa. Sibiraa nafni yoomumaa sifaana jirra gonkumaa. Da'oon dayyoo jedhaniin tuffatinaa yaa firaa Arafaat takkaa dhabameen beeku sin biraa yeroo rakkoof bal'oollee sin faana jira. Yeroo rakkoof bal'oollee sin faana jira. Si gaafadhu maal fakkaatan Jawaariif Hamzaan gurbaa Dajanee Xaafaatiifoo Baqqalaan Garbaa. Shamsaddiin Xaa'oo mucaan Harargee jaarraa abbaa gadaa fakkaatee bahe gaafsan suuraa isaa arge. Gumaa qeerroo Oromiyaa fi Mallasaan Dirribaa. Gumaa qeerroo Oromiyaa fi Mallasaan Dirribaa. Gootonni hidhaa dhaabanii dhageennaan gaafsan damma qeerribaa. Isin kabajna isin jaalanna gootota teenna.
qabsoo keessaniin nutoo galma geenna kanaaf isiniin boonna kanaaf isiniin dhaadanna kanaaf isiniin boonna kanaaf isiniin dhaadanna umrii dheertuu naaf qabaadhaa horaa bulaa bara baraan naaf jiraadhaa isin kabaja isin jaaladhaa iddoon ani irraa dhufe abba karaa ganda warra mucaa farda diimaa sakaraa jechuun koo ganda Umar Sile kaayyoo isaan gurguru galmaan gaha malee maqaa koo barbaannaan ana abdii baalee galatoomaa ulfaadha.